Example and my family, yes, king my sister and my brother, king Oromoo koo ka Walloo, come on my father and mother, dhiiga koo. Oromoo koo ka Walloo, Walloo koo yaa Wallisoo, goota ijoolleen teenya mudhiin zinnaaraa, goota sanyiin Baalchaa Saafoo, saafi seenaan qulqulluu, boontu ijoolleen Oromootoo warqituu, boontu ijoolleen Oromootoo warqituu. Qabsaawaa fi qabsoo jidduu ka wareegame bar hedduu, qabsaawaa fi qabsoo jidduu ka wareegame bar hedduu. Cicha kunnoo daangaa isaa eeggachaa, dhaweeti kaa diina isaa gangalchaa, dhahameetis gangalachaa, laala gaddaa fi gadadoo meeqa kunnoo dhandhamachaa, haqa ofii falmachaa, Oromoon koo ka Walloo kophaa lolee diina ofii qolochaa, dhumachaatii jirti kunoo sanyiin kan koo gubachaa, dhumachaatii jirti kunoo sanyiin kan koo gubachaa. Ramadaana keessa kunoo dhiiraa dhalaan halkanii fi guyyaa kunoo aboo dhaabbachaa jirti kunoo lammiin kan koo gubachaa jirti kunoo lammiin kan koo gubachaa. Obbolaansaa hundi kunoo caljechaa, lakkii ilmaan Oromoo Walloon cabnaan nuti cabne, kana beekuu qabna kunoo hundi keenyaa humartu, kana beekuu qabna kunoo hundi keenyaa humartu. Gaafa duraa Walloon kan koo Minilikiin weeraramtu, Oromiyaaf Oromoon aboo kunoo gaafa cabtu, Walloo wallaahi kophaa abadan kaa numan cabtu, nu fudhattee kunoo kaa kakuftu, Oromiyaaf Oromoo hammatteetu kakuftu. Oromiyaaf Oromoo hammatteetu kakuftu. Kana tahuu atu aboo numan beeytu, kana tahuu atu aboo numan beeytu. Duraan dursee gaafa duraa Oromoo fi Oromiyaan dukkana kaa gabrummaa keessatti kaa kakufu nu fudhateeti miti Walloon kan koo kakufu. Nu hammateeti ammas kophaa mitii kakufu, nu hammateeti ammas kophaa mitii kan kufu. Seenaa madoo qulqulluu lafaa lafee Aanolee way Calanqoo, harma muraa Aanolee harka muraa, sheenaa madaa fi madoo gadda tahee gadadoo, lafee lafa tuule kunoo Calanqoo, lafee lafa tuule kunoo Calanqoo, lafaa lafee Oromoo xarafarraa xarafatti, Walloo kaasii hamma kunoo Harargetti, Walloo kaasii hamma kunoo Harargeetti. Kana godhee kana hunda keenya marti, Walloo cabsee dhufe kunoo aboonutti. Daangaa lafaa lafee keenya ka Wallootii miti keenya. Haa falmannuu Oromoon koo mirgi keenya, Oromiyaan biyya teenya, anaafatti aboo maali maalumaa fi ofitteenya. Eessa kuttan Oromoo way kutaa aboo 11? Hin dirmattan hin dubbattan isin hundi keessan marti, hin dirmattan hin dubbattan isin hundi keessan marti. Harargeedhaan Shawaa irraan dabri Baalee hammas Arsii. Jimmaa kaasii hamma Gujii Booranaa fi Wallaggatti, way kunoo kaa hammas kunoo Karrayyuu, Walloo qofaa miti aboo ka iyyuu, hunduma keenya kunoo kaa booda aboo ka iyyuu, hunduma keenya aboo kaa booda aboo ka iyyuu. Biyyi wayilii Amaaraa waa Walloo koo gad ilaala, itti duulee rasaasaanii waxalaa, kan keenya hoo maalumaa fi callisame yaa dhiiroo, kan keenya hoo maalumaa fi callisame yaa dhiiroo. Rakkoo jirtu maalumaa fi walirratti rakkisame Oromoo too Oromoo, Oromoo way Oromoo, aboo laalaa Oromoo koo ka Walloo. Bara dhuufaa fi dabraa qabsaa'uudhaan dabarsaa, daangaa isaa eeggachaa, diina isaa qabee kunoo morma isaa kunoo irraa dabarsaa. Tokko ta'ii Oromoon koo hundi marti, iyyi iyya iyya walii dabarsii, kanaaf diinaa siifis diinaa tahuu aboo wal barsiisi. Tumsaa isin Oromoon koo walirratti kan gamaa fi gamanaa walitti kaa kakkannaa. Diina keessan mataa isaa irraa aboo dabarsaa. Oromoon koo hundi tokko maqaan keenyas kunoo tokko, Oromiyaan kan Oromoo, injifannon kan Oromoo, injifannon kan Oromoo.